Tilka huduudullaahi jee duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala aayata 13. Tilka ay tilka al-ahkaamu al-madhkuurati fi shaani al-yataama wa ghayrihim. Waa'ee yataamaa ta dubbanne, waa'ee ahkaama dhaalaa irraa ka dubbanne, tilka ay tilka al-ahkaam, ahkaamni gartee irraa dubbanne san, yaa ergamaa kiyya, huduudullaahi, seera Rabbiiti, daangaa Rabbiiti. Alaa wa inna likulli malikin himaa, alaa inna hima Allaahi mahaarimahu jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Mootiin addunyaa kun cufti seera qaban, daangaa qaban, ka itti tumanii gartee wanni kanaan ta'u, wanni kanaan ta'a. Alaa wa inna likulli malikin himaa jee. Alaa, dammaqa, alaa inna likulli malikin, mootii cufaafuu maaltu ta'e? Hima Allah, hima. Alaa wa inna likulli malikin hima, alaa wa inna hima Allahi mahaarimahu jedhe. Mootiin cuftii seera daangaa qaba. Daangaan Rabbii immoo haraam irraa fagaachuu. Akkas. Tilka ay tilka al-ahkaam huduudullaahi, seera Rabbiiti. Waman yuxii illaaha, boo namni Rabbiif qaceele, wa rasuulahu, ergamaa isaatii qaceele, yudkiluhu, Rabbiin isa naqa, jannaatiin, jannata naqa, tajrii, deemtu, min tahtihaa, ay min tahti ashjaarihaa wa qusuurihaa, ala nahaaru, laggeen, khaalidiina fiihaa, keeysatti waaran, keeysa turan, keeysan bahani. Wadhalika, san, alfawzu alcaziim, san milkii guddo, san milkii guddo. Akkana jaa Rabbal izzati wal jalaal. Tilka huduudullaahi ay tilka al-ahkaam, ahkaamni irraa dubbanne, ahkaamni waa'ee yataamaa irraa dubbanne, horii yataamaa nyaatina, yataamaa gartee odoo gartee waytatti kannuu feetan horii isaanii gartee namarra ragaa godha, horii yataamaa namni nyaate nama ibidda nyaate. Ahkaama kana, dubartii kana kannaa, ilmaanii kana kannaa, abaluu kana kannaa jenne kana huduudullaahi, seera Rabbiiti. Waman yuxii illaaha, namni ee je'ee ahkaama kana gartee guutu fudhate, horii yataamaa firraa eege, wayta gartee namni du'e gartee nama isaatii qabeenya adda hire. Waman yuxii illaaha, namni Rabbiif qaceele, wa rasuulahu, ergamaa isaatii qaceele, yudkiluhu, Rabbiin isa naqa, jannaatiin, jannata naqa, tajrii, deemtu, min tahtihaa, min tahti ashjaarihaa, jala gartee mukkeenii fi qallaa gartee jannataa jala yaa ala nahaaru, laggeen, khaalidiina, ni turan, fiihaa, fil janna, jannata kana keessa. Wadhaalika, san akkasitti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaan kana ibiddarraa fageessee jannata naquusan. Wadhaalika, san, alfawzu, milkii, alcaziimu, guddoo. Milkii guddoon ibiddarraa Rabbiin si baasee, ibidda jalaa si baasee jannata si naqu. Kuni warra gartee qaceelee daangaa san eeggate. Warri daangaa seera Rabbii cabsee hoo ibiddaa isa eeggata. Dubbiin hanganu. Qaceeltu jannataa, jallattu ibiddaadha, dubbiin hin jirtu. Dubbiin akkuma maraataan jeesan. Sigalee qaceeltan jannata jiin sheekh ganda waan jettuun, qaceeltan jannata, jallattan ibidda, bakka hangasumatti himi biraa deemu. Waman yaasillaaha, aboo namni Rabbitti jallate, warasuulahu, ergamaa isaatti namni jallate, wayatacaddaa, daangaa tarka, wayatacaddaa, tarkaanfate, huduudahu, seera Rabbi, namni seera Rabbii cabse, seera higga mangistii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, seera Rabbiin tume namni cabse, seera makluuqaa, seera mootummaa takka yoo balleessite mana hidhaati. Aaya ani bar hin beeyne akkana boo, seera beekuu dhabuun wanjala jalaa naman baasu, girgibaa deemseeni jechuudha. Galee duuba waan jedhu Rabbiin: waman yacsi illaaha, aboo namni Rabbi jallate, wa rasuulahu, ergamaa isaa jallate, wayata'addaa, tarkaanfate, huduudahu, seera Rabbii gartee cabsuudhaan gartee daangaa tarkaanfate, yudkiluhu, Rabbiin ni naqa, naaran, ibidda isa naqa. Hangasuma bakka dhumatti hangasuma. Yudkiluhu, isa naqa, naaran, ibidda, khaalidan fiihaa, keeysa tura, keeysa waara, keeysaan ba'u. Walahu cazaabun muhiin. Walahu isaaf ta'e cazaabun azaaba gartee muhiinuun akkaan isa xiqqeessu. Kalaas kanaa isaa ta'e. Akkana. Haya asirraa eegalii duuba dubartii gartee zinaa gootu. Islaamummaa gama duraa dubartii wayita zinaa gootu mana hidhaatti hidhamti. Hanga umrii isii hin baatu achi keessa. Dubartii zinaa gootee ta namni afur laayifii harkee afur ragaa beerrabbe ee goote nama jee mana hidhaa mana hidhaa kam seenti manuma isaanii keessa achi keessaa gabba'uun hin jirtu. Islaamummaa gama duraati. Eegasii duuba gartee albekru bilbekri sigalee dubartii zinaa goote tan heerumin dhibbatuma dhiira gartee zinaa godhe kan fuudhin dhibbatuma ama tokko biyya gandaa baasa. Ka fuudhee immoo zinaa godhe dhagaan ajjeesa dhagaan cafaqa ajjeesa. Seera. Seera rabbiiti. Seera kana eenyu nu harka balleeyse yoo jette dimokiraasii Awurooppaa fi Ameerikaa. Awurooppaa fi Ameerikaa garuummaa dhabama isaaniiti. Warra gartee dhiiraa fi dhiira walii jijjiiree akkana kana godhu rabbiin gartee boosa addunyaa cufa rabbiin boosa biraatti baasu jira. Sigalee namuu meeshaa tolfanne mee kunoo Ameerikaa fi Awurooppaa fi jinniin beeynu jechuu jiran uummanni. Sigalu jira. Sigalu jira. Tanaafuu rabbiin subhaanahu wa ta'ala addunyaan tun garam deemu deemti usiituma walitti eegati. Sigalee waliin dhabamne moo moo jiraanne usiituma laali warra seera rabbii balleeyse kana cufa rabbiin isaan balleeysa. Rabbiin isaan balleeysuu ta'a warra seera rabbii balleeysee namni zinaa haa godhu dimokiraasiidha akka fedhe namni haa ta'u akka fedhe haa ta'u ka dhiiraatis gartee dubartii dhalaa ifaa godhu ta dhalaatis dhiira ifaa gootu ja'anii gartee taghyiiru khalqillaa haa'ulaa'i alladhiina ya'buduuna ibliis warri sheeyxaana gabbaru kana sigalee akka isaan ta'u taanuu siituma laalati sigalee warra sheekni isaanii sheeyxaanaa kana Awurooppaa fi Ameerikaa tan akka isaan ta'u taanuu si ilaalati wallaatii wallaatii yaatiyaani alfaahishata waan jedhu rabbal izzati wal jalaal dhaggeeffadhu waan jedhu wallaatii ey wallaatii yaatiyaani ey yartakibaa yartakibna badii warra dalagu yartakibna alfaahishata dubartii gartee zinaa gootu alfaahisha huna azinaa dubartii zinaa gootu wallaatii dubartii yaatiyaani ey yartakibna balay daleeytu alfaahishata zinaa gootu min nisaa'ikum dubartii teeysanirraa alfaahishata azzinaa ey min nisaa'ikum dubartii teeysanirraa fastashhiduu ragaa godhaa ragaan maleetti immoo hay ni beeynaa himatan tun naguma ijaa boonni etti malee bara abaluu hojii jirti abaluu bara kana godha maarree kana godha wahaazaa warra kana jedhu kana yoo wanni san hin jirre saddeettam tumaman kottubo fidi ragaa akka abaluu hojii jirtu akka abaluu hojii isaanii wajji rafu isaanii walitti daame qabda nama afur qabda kanumaan dhageegaan ganda keessaa himanii jiranii kunu abalufaa odeeysaami odeeysaa dalagaa saddeettam sigalee dawlaan islaamaa silaa jiraatte saddeettam duuyda isaa haay gootaa achi booda fitti hin dubbatu sigalee warra gartee oduu gamaa gamana qalaanqaluu ni beeytaami sigalee naqlul kalaam warra oduu gamaa gamana oofu warra sani silaa ka dawlaan islaamaa osoo jiraatte saddeettamtuman beera ganda keessaatii fi gartee dhiira gartee ganda keessaatii fi gartee kana cufa warra oduu talaantalu warra oduu walii gadoof wallaatii ey dubartii yaatiina ey yartakibna alfaayishata badii gartee zinaa godhan zinaa warra dalagu min nisaa'ikum dubartii teeysanirraa fastashhiduu hedduu suuratu nisaa wanni jaaniif dubartumarraa dubbatti dubartumarraa dubbatti tanaaf suuratu nisaa jaaniin gana akaamni isii ganatti chi deemna fastashhiduu ragaa godha Calayhinna isaan irratti ragaarra godhaa isii badii dalagu jirtu yoo dhaqqabdan nama afur ragaarra godhaa fastashhiduu calayhinna arba'ata laal kuno arba'ata minkum afur nama afur isinirraa nama haqaa nama dhugaa jechu afranuu ee agarree isaanii wali jiru akkas afranuu ee agarree jirra isaanii wali jiru an kunoo nam sadii hin qabaa nam tokko hin jiru hin dalagu nama afur sadeen agaranii bar agarree hin ta'u tokko fidaa ka biraa sadeen yoo ol ta'an beeyna lama yoo ol ta'an beeyna Ayisalaam rabbi irra beeytaati. Si galee rabbi irra beeytaa nam sadii ni qabnaami. Bakka nam sadii taanaan maaliree hin jiru afur siin jenne obboleessa. Afur kunoo seera rabbiiti. Akkasi seera tume haaliqni. Si galee higga mangistii haaliqaati. Seera rabbiiti. Si galee fastashiiduu alayhinna ragaarra godha arba'ata minkum nama afur. Sigalee arba'ata minkum nama afur gartee isinirraa godha. Haaya fa'in shahiduu yoo namni afran ee agarree isaanii wali jiru laayifii agarree jirra yoo jaan fa'in shahiduu yoo ragaa baan faamsikuuhunna qaba. Fil buyuuti mana keessatti dhorka. Hattaa yatawaffaahunna almootu. Idmee iftaa. Idmee iftaa eessarraa fuudhan? Asirraa fudhatan. Seera gartee idmee iftaa. ይሄ እንደዚህ ሰው ገድሏል፣ ይሄ እንደዚህ እንደዚህ አይነት ነገር ሰርቷል፣ ይሄ እንደዚህ ነው። እድሜ ይፍታ amma si galtee idmee iftaa isaa fuudhan kitaabuma rabbii keessaa seerri imma isaan akkanatti tuman kun tawraat injiilii fi quraana keessaa oli guurratan qancab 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 godhaniiti keessaa gartee ka isaanii taatu ka isaanii hin taane ofirraa itti dhiistee si galee faransaan seera san walitti tottolchitee tumtee afrikaa keessa hirte duuba akkasit duuba gartee seerri rabbii lafatti hafee seerri gartee dimokiraasii ka asii warra gartee sheeyxaanaa kun Si galee dimokiraasii sheeyxaanaa kun dhabama rabbi isaan haa godhu akkanatti biizii nu godhan duuba. Si galee tara takka zinaa babal'isan tara takka gartee maal babal'isan si galee olola adda addaa kazzaaba gartee ummata fitinaa kan si galee hakada akkasitti rabbi subhaanahu wa ta'ala humaa gaa barana namuu gartee wal eeggate wal eeggate. Haaya Duuba waan ja'u rabbiin faamsikuuhunna fil buyuuti mana keessatti dhoorka. Ilaa yoom hattaa yatawaffaahunna almawtu du'umaan bakka khalaas du'umaan haa baatu tun adaba siiti. Siizinaa gootu nama afur ragaan rabbaanaan ololaa fi maarreen hin dalagu. Akkana waliin agarree bar isii chii gabbaatu garree bar hin dalagu abbaa. Isii biraa gabbaatu garre. Halkan sa'a afuritti, halkan sa'a shanitti, feetu sa'a halkan sa'a saddeetitti haa baatu. Agartee hin agarre bakka gali biraa. Gali biraa agarree boo isii baatu agarree hin dalaguu jenne boo isii baatu chii arguun. Galee dhiis birraa tana. Kitaaba kee kana dhiisati. Faamsikuuhunna fil buyuuti manatti dhoorga hattaa yatawaffaahunna almawtu hanga duuti gartee fudhattu jechuudha achuma duuti achuma duuti bahuun hin jiru aw yaj'al allahu lahunna sabiila amma hanga rabbiin subhaanahu wa ta'ala karaa godhuufitti sabiilli duuba ni dhufe duuba karaa rabbiin ni godheef sigalee sabiilli gartee karaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni godheef Maal jee duuba rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi hadiisa sahihaa irratti hadiisa gartee Ubaadat ibnu Saamit qaala waan jee kaana rasuulullahi sallam idaa nazala alayhi alwahyu athara alayhi wa karaba waan jee duuba zaata yoomin guyyaa tokko falammaa surriya anu waytarraa gartee waahii irraa ol fuudhame qaala waan jee khuduu annii khudhuu anni qad ja'ala Allahu lahunna sabiilan narraa fuudhaa narraa furadhaa narraa furadhaa rabbiin kunoo dubartii karaa godheef rabbiin karaa godheef maali assayyibu bissayyib sigalee walbikru bilbikri والسيب جلد مئة Warrajmu jedhe. Dubartii heerumtee baate dhiira fuudhe jaartii qabu dubartii heerumtee zinaa goote. Sigalee dhibbatu maatii dhagaan ajjeesaa. Warri garii dhibba tumanii deebi'anii maas dhagaan ajjeesanii. Immoo ka dhufe maa'iz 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 ka gartee rasuulatti dhufee radiyallahu anhu yaa rasuulallah badiin dalage aboo maal goote zinaan godhee jeen irraa garagale. Ammaas fuula duraan dhufe yaa rasuulallah akkanattiin zinaa godhe aboo ni dhungatte ni qaqqabatte ijatti cabsite jeen rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi kullu dhaalika laa jeen laalmee irraa achi qabe aboo ni dhungatte ni qaqqabatte ijatti cabsite jeen laal lakki jeen lakki zinaan godhe akkuma godhan saniin godhe Amma maal godhe aboo deemeeti rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi ummata isaa bira dhaqee sanyii isaatii fi warra gandaa aboo gurbaan kun fayyaa qaba. Jaartii ni qaba ee ni qaba. Fayyaa ni qaba ee fayya qaba. Yaa rasuulallah ana haddii narra dhaabi zinaan godhe. Laal yoo maraa taate haddii irratti hin dhaaban. Akkasit duuba gartee fuudhaati deemaa cafaqaa ajjeesaa jeen. Anas ibn Maalik faan fuudhanii cafaynee dhagaan cafaynee laalaa gartee uujee duraa nu duraa nu jalaa fiige jee. Gizee nu jalaa fiige jala fiinee gartee cafeeqnee ajjeefne jee. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi wayita inni isin jalaa fiige san maan dhiisinaa jeen jee. Digalee amma duuba namni dubartiin heerumtee zinaa goote Ka fuudhee zinaa godhe dhagaan cafaqamee ajjeesama. Wal bikr dhiirri gartee hin fuudhin tan heerumin jaldu mi'atin dhibba tumamteeti dhibba tumamee dhiira yoo ta'e summa nufira watagriibu aamin ama tokko gartee gandaa baasan dhiira yoo ta'e dubartii immoo tumaniituma dhiisan malee isii biyyaan baasan biyyaa baafnaan dubbiin daran waan biraa taatiimi warri kunoo biyyaa bee'u cinqii nu kaa'e. Sigalee dubartiin biyyaa baate jechuun tab gandaa baatee yuunivarsiitii deeyxuu ishii mashaqqaa nu keessa. Hayaaskuulitti mashaqqaa nu keessa. Ta biyyaa baatee biyya Arabaati biyya Faranjii deeyxu mashaqqaa nu keessa. Sigalu jira. Hinumaa biyyaa baatee moo taatee fi misi. Taatee fi mi. Egaa mee ilaalmee zinaan eessatti hedduu yoo jette lafuma yuunivarsiitiin itti onni jettu. Amma si galtee mi? Wahaakadaa. Inumaa isii dhibba tumtee biyyaa baafta. Dalagaa biraati. Isii dhibba tumaniituma ganda dhiisan. Dhibba tumaniituma ganda dhiisan. Malee biyyaan baasan. Warri dalagaaf biyyaa baana jee'u badii isaan itti jiran laalate. Warri gartee yuunivarsiitii gartee qara'uuf biyyaa baana jedhanii dhalaa tana gartee deem qara'i. Deem yuunivarsiitii maarree qara'i. Sigalee? Yuunivarsiitii Finfinnee dhaq. Ta Adaamaa dhaq. Ta karaa Baalee dhaq. Ta Jimmaa dhaq. Ta Harargee dhaq. Ta Wallaggaa dhaqi. Ta Shawaa dhaqi. Ta Maaree dhaqi. Achi geessaniif ilmaa. Achitti gartee inni jedhanii achitti duuba gartee khalaas dubbiin tolte. Dubbiin tolte. Faamsikuunna fil buyuut. Qabaa manatti. Sigalee? Hattaa yatawaffaahunna almawtu hanga duuti gartee isii fudhattu. Sigalee idmee iftaadha duuba. Sigalee umrii gartee du'a umrii itti murteessan. Achuma hidhamaa du'uma gartee reefkuma gabbaasan jechuudha. Idmee iftaa ni beektaami? Sigalee idmee iftaa sanii jechuudha. Haya, aw yaj'al Allahu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala aw yaj'al Allahu lahunna isaanii godhu sabiilan. Sabiilli maal? Dubartiin gartee heerumtee zinaa gootee cafaqamtee ajjeefamte ragaa nama afurii ol rabbe. Tan heerumin dhibba tumamti. Dhiirri gartee fuudhee dhagaan cafaqamee ajjeefama. Ah? Dardara yoo ta'e dhibba tumanii ama tokkoof biyyaa baasan. Eegasii deebisan. Eegasii deebisan. Wahaakadaa. Amma hoo duuba gartee wanni tun jirti. Amma nama gartee biyya Islaamaa ta gartee nuti shari'aan bullaa nama zinaa godhe. Afrikuma tana keessaa fakkeenyaaf biyyi takka lafaa kaatee nama zinaa godhe dhagaan cafeeynee ajjeefnaa yoo ja'an Ameerikaan qaata fiidee dhufte. Awurooppaan qaata fiidee dhufte. Aboo uummata kana moo? Aboo uummata kana moo? Ah. Waan uummanni kun nu godhe. Neetoo jaanii biyya islaamaa dhawanii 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 kunoo maa dhiiran dhooyne firraa maa putiin firraan dhoorkine mee kunoo kaanii maan dhooyne ayyee sigalee egaa kaanii maan dhooyne gurbaa kana sigalee gurbaa ortodoksii kana dhiira ajaa'ibaati yetaa baatu balawu sigalee maaliif annaan warra shayaaxiina kanarra nuti ortodoksiin nutti asaana beek wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillaziina aamanu akkasi dubbiin sigalee abadal abidiin warra gartee shayxaana gabbaru kana abadan nillee hin deeggarulle warra shayxaana deeggaru warra shayxaana gabbaru kana warra dhiira dhala deebisu dhalaa dhiira deebisu kana shayaaxiin haa'ulaay ameerikaa fi awurooppaa a'uudhu billaah a'uudhu billaah haa'ulaay alladhiina afsaduu diinana sigalee sanuma butiinilleen akkasuma numa dhawaa islaamummaa numa dhawaa walaakin immoo yoo waliin laalte akhafu darareyn Awurooppaa fi Ameerikaa irra gurbaa gurbaa maraataa Putiin kanaatu irra wayya. Kanaarra wayya. Waadaa laa shakka fi daalika. Laa shakka fi daalika. Isaan cuftiin immoo al-kufri millaa waahida. Kufriin takkum. Kufriin takkum. Warri immoo islaamummaa gartee daran dhabamsiise. Putiin daran dhabamsiise. Sigalee biyya islaamaa diigee fixe. Hum. Hum warra kana. Warra kana warra mujrima kana. Idan duuba hisaaba isaanii baraanuma gartee kunoo raashii chaayinaallee waan addaa'ibaa itti gabbaafte misaayila raadaarii hin agarre ka saatalaayitiin hin agarre itti gabbaafte akkana hollachuu jiran. Sigalee dubbii addaatti gabba'u jira. Bala hojiin duuba gartee. Walladhaani yaatiyaaniha. Oofi dubbii. Sigalee. Aya. Sunaamiinuu gana isaan eeggata. Belgireer gartee ka wanni kara san kutee barbaadanii dhaban ka Nukureel fe'atee deemu ka gartee Raashiyaadha barbaadaa jiin hin dandeeysanii namicha gartee nagayaa wajji jiraadha. Haya wallaziyaani wallazaani jaa rabbii subhaana wa ta'ala yaatiyaaniha wallazaani waan jau rabbal izzati wal jalaal wallazaani yartakibaani alfaahishata zina min arrijaal Amma dubartii yoo taate dubartii zinaa goote islaamummaa gama duraatti maal jenne mana hidhaatti hidhaatii duutii isii haa baaftu gaafuma duutee mana reefkisii deemee awwaalama eegas booda furmaata fiddeef shari'aan islaamaa islaamummaa gama duraa akkas ture shari'aan islaamaa furmaata fiddeef.